Maaloo jaalala koo na ficcisiisin jedheen. Ani maqaan koo Daawit een jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe salaalee kuyyuu keessatti yeroo ta'u barnoota koos kutaa 1-12ffaatti maatii koodhaan umriin koo yeroo ga'u nagalchanii baradhee firii gaariin xumureera. Barnoota kutaa 12ffaa koos akkuman xumureen fayyaa yookiin immoo heelzii ofiisariitiin yuunivarsiitii Adaamaa nagahee damee asallaatti ergan baradhee booda hojiif immoo gara Wallagga lixaatti ramadameen waggaa 2 hojjedheera. Yeroo ammaa kana immoo hojii mootummaa gadhiiseen hojii dhuunfaadhaan gurmaa'een hiriyoota koo waliin dalagaatiin jira. Dhaabbiin koo dhiira bareedu jedhamudha. Ofii keessi koo barbaadee ariifachuu baadhus haa ta'utii garuu hojiin koo baay'ee ariifataadha. Yeroon kutaa 10ffaa baradhu barnoota waan hin danda'u qofaaf dubartoonni hedduun baay'ee natti siqu. Kaan jaallaaf yeroo barbaadan kaan immoo natti maxxananii qabxii maatirikii kutaa 10ffaa darbuu barbaadu. Maqaa isaaniillee taa'umsa maatirikii kutaa 10ffaaf jecha gara qubee maqaa kootti kan jijjiiran 1-2 miti. Ani bifaan harmee kiyya hojjaadhaan immoo abbaa kiyyaan fakkaadha. Rifeensi mataa koo akkuma rifeensa haadha koo luuccaa gurraacha dheeraadha. Haa ta'utii garuu ani dhiira waan hin ta'eef yeroo yerootti nan sirreeffadha. Ta'es garuu kunumtuu dubartoota hedduu keessumaayyuu waa'ee maatii koo kan beekaniif ofitti isaan harkisa. Namni jaallatame tokko namni isa jaallate hin argu akkuma jedhan anis barattoonni na waliin baratan natti dhiyaatanii akkan gaaffii jaalalaa dhiyeessuufis ta'ee haasoo waliin jijjiiruu barbaadan dubartoota kan jaallatan ta'anii anatti mul'atanii yeroo san kan hin jaalladhe dubartii hangafa koo taate kutaa 12ffaa barattu. Har'a dubartii kana ol jedheen yeroo ilaalu maalshee akka jaalladheen jaalala isheetiin hin qabame anumaafuu gaaffii natti ta'a. Garuu kaleessa namni akka shi'anaaf addunyaa kanarratti naan biqillee yeroo baatuuf yeroo isheen galtu hordofeen faana miila ishee ilaala. Haa ta'utii garuu anaan eegoo ishees waan nan ta'eef re'aa kee barbaaddadhu naan jettee yeroo hedduu anatti dubbatteetti. Barruun barnoota koo gama tokkoon waa'ee barnootaa yeroo dubbatu gama tokkoon immoo waa'ee ishee dubbata. Afaaniin sin jaalladha jedheen itti nan dubbadha. Haa ta'utii garuu namoota keessatti wanta baay'ee na qaanessituuf qaana'u kanammoo ofirratti hin jibbe. Isheen maalii fi eenyu waan taateef gaaffii jaalalaa koo diddi kan jedhutu natti dhaga'ama. Haa ta'utii garuu isheen akka ani isheen madaallee otuma dhiirri lafa kanarraati hafeeyyuu ana waliin ta'uu akkan barbaanne natti himti. Karaa hedduus yaalii nan dadhabe. Barattoonni kutaa 12ffaa ani kutaa 10ffaa taa'een ishee jaallachuu koo yeroo dhaga'anitti karaarra yeroo hin deemu muudii natti qabatu. Dubartoonni warreen faana baradhuu fi warri kutaa gadii koo jiran immoo obboleettii quxusuu dubartii ani jaalladhe kanaa dabalatee natti siqanii akkan isaan waliin ta'u barbaadu. Haa ta'utii garuu onneen jaalalaa koo haaloofaa ta'uu walii isaa hin beekuu ishee malee qalbiin koo jechuu ni diddee. Barnoota kutaa 10ffaas xumureen firii gaarii qabxii 4 galmeessiseen kutaa 11ffaatti darbe. Yeroo kanatti mucayyoon ani jaalladhe kun immoo qabxiin maatirikii kutaa 12ffaa jalaa hafee ture. Sababa kanaaf dhuunfaadhaan sanbataaf qidaamee gara magaalaa keenyaatti deddeebi'aa naannoo addaa magaalaa Finfinnee sulultaa obboleettii ishee hangafaa bira teessee barachuu eegalte. Sanbata guddaa fi xiqqaa maatii ishee biratti waan dabarsituuf deemeen barbaadeen ishee arga. Kutaa 11ffaa naannoo seemisteeraa yeroo ga'utti ati yeroo hundaa kan na hordoftu maal narraa barbaaddeetii anoo sin madaaluu jechuun na gaafatte. Anis baay'ee si jaalladheeraa, jaalala koo na ficcisiisi akkuma dubartii kaanii jedheen yeroon ishee gaafadhu magaalaa Finfinnee guyyaa dhuftu natti mii yeroos bakka barbaaddeetti wal arginee yeroo gaarii waliin dabarsuu dandeenya naan jette. Anis tole jedheen walirraa gargar baanee haala ittiin magaalaa Finfinneen deemu mijeeffachuu ni gale.
barnoota rawaanin jiruuf hanga ganni ga'utti eeguunis dirqamanatti ta'e. Kana gidduutti torbeetti guyyaa tokko bilbilaan walaasofsiisne jaalala ta'uu baatus wanta jaalala fakkaatu haasoo ni taphanna. Dubartiin meeqni natti naanna'anii otoo na waliin baratanii haa ta'utii garuu daree keessaa akka nam tokko iyyuu hin jirretti natti dhaga'ama. Akka yaades yeroon geessee ganni ni gaha. Ganna anaa sababa mijeessee magaalaa Finfinnee dhaquuf ka'u isheen immoo gara maatii isheetti deebite. Maatii Kiyyaan ganna magaalaa Finfinneetti barachuuf waanan dursee eeyyamsiiseef deemeen torbee lama barachuun dirqama natti ta'ee addaan kuteen gara magaalaa keenyaatti dhufe. Dubara ani jaalladhu kana waliinis qaamaan wal argine. Anatu beekee hin dubbanneeti malee na ficcisiisi jechuun qaamaan wal faana ciisuudha. Kanaafis natti fakkaataa jaalalli ergan ishiin waliin jalqabee jaalladhe jaalala sirrii namoonni dubbatanii fi fiilmii keessatti arguu afaaniin illee natti ta'uu kan dadhabe. Guyyaa wal argine kanas naman dursee akkam jaalladhu waliin waliin hin ciise. Yeroof anatti saa ta'u isheetti miira gaariitu dhagaame. Haa ta'uuti garuu keessi koo nagaa na dhabe. Dhiirrii fi dubartiin jaalala jedhee kan wal barbaadu qaama saalaadhaan qofa jedhee sammuun koos na amanii dubartoota na barbaadan akkan isaan jaalladhuuf baay'isanii natti siqan tokko lamaan toora galcheen maatiin kiyyatoon beekeen mana kireeffadheen otuu isaan jaallachuu miti maqaama isaaniiyyuu sirriitti hin beekiin sin jaalladhaa siifan du'aa anoo ergan si argee kaasee qalbiin koo si malee nagdee kana durayyuu si gaafachuu sodaadheen malee kan jedhuun goyyoomsaa kiyyoo kootti galchuun jalqabe. Toora tooraanis hamma na nuffisiisanitti waliin bahan ture. Hangam barumsatti cimeen qabxii gaarii qabaadhus waan kanaan garuu maqaan koo bakkan taani jira. Sodaadhaaf haadhaaf abbaa kootiin ala eenyuun iyyuun sodaadhu. Magaala keessa dubartii hammadheen deema. Hiriyoonni koo baay'ees amala kiyya waan beekaniif wantoota garaa garaa irratti hirmaannaan isaan anaaf qaban hedduu muraasadha. Booddee irrattis suusiin wanta kanaa yeroo na qabu maatii kiyyaan qo'achuudhaaf yookiin immoo qayyabachuudhaaf mana qofaatu na barbaachisa jedheen manan kireeffadhe keessa barruu koo qabadheen galuu guyyaa guyyaatti dubartii garaa garaa jijjiiruu nan jalqabe. Har'a yeroon taa'eef yaadu barrisu manaaf barahamaadha. Haala kanaan anaaf gaarii fakkaatee keessa lafee koo garuu caccabsee miira na nyaachaa tureen waggaa tokko hin dabarse. Mucaan ani jaalladhe jedhee kana dura isinitti madhe kana yeroon barbaadetti sa'aatii barbaade waameen akkan barbaadin ishee godha. Isheenis jaalalaaf otoo hin taane miiruma kanaaf na barbaaddi. Qorumsa intiraansii kutaa 12ffaas qoramnee hiriyoonni koo na waliin dorgaman hundi isaanii meedisiniidhaan yuunivarsiitii Haramayaa fi Jimmaa akkanumallee yuunivarsiitii Addis Ababaa yeroo seenan ani garuu qabxii meedisiniif na galchu dhabeen helzii ofiisarii yookiin immoo fayyaan yuunivarsiitii Adaamaa na gahe. Hangam duubatti akkan jedhee fi kaayyoo koorraa of duubatti hin deebi'ees natti dhaga'ame. Haa ta'uuti garuu suusiin na qabe anaan gadhiisuu hin dandeenye. Dubartoonni biyya koo yuunivarsiitii Adaamaas haa ta'u yuunivarsiitii Adaamaa damee asallaasaan gahe tokkoyyuu ana biraan darbanii waan hin jirre dubbadheen harka kootti isaan galcheen ergan sadarkaan barbaadu irra gahe immoo ati sareedha jedheen ija isheetti tufuun ofirraa ari'a. Hangan isaan argadhutti baay'een hawwaa. Ergan argadhee harka kootti galfadhee garuu baay'een isaan jibba. Ilmoo namaayyuu natti hin fakkaatanii. Torbeetti yoo xiqqaate dubartii addaa tokko waliin yoon ciise malee ofiifillee sammuu koof nagaa nan dhabe. Yeroo naaf gamutti deemeen dubartoota daandiirraa waliin qarshii kanfaleefiin waliin ciisa. Otuma nuuf beekuus jireenya koon jibbe. Araadaawwan kanneen akka tamboo xuuxuu fi shiishaa aarsuus fayyadamuu ni gale. Uffanni ani uffadhee deemu anaaf baay'ee qulqulluudha. Namoota na arganiif garuu maali uffatuma keellee miiccachuu jadhabde moo jechuun quba yeroo isaan natti qaban nan dhagaha. Al takka takkaa mana fincaanii dhaqeen naannoo sa'aatii jaa tura. Halkan irree otoo of hin beekiin wareeree ka'een barattoota dormii koo nan jeeqa. Gabaabumatti ilma namaarraa gara
ilmoo seexanaattiin jijjiirame. Maatiin kiyya ganna yeroon galu kan isaan odeessan namni eessa gaha jedhamee abdiin irra kaa'ame kunoo nama gadi ta'ee araada keessa ciisaa jechuun yeroo dubbatani nan dhagaha. Dhaga'us garuu anis ofittuma kolfeen dhiisa malee of jijjiiruudhaaf tarkaanfiin of irratti fudhadheen jiru. Firiin barnoota koollee baay'ee na jalaa gadi bu'ee waggaa tokkoof irra deebi'e akkan baradhu natti murteeffame. Akka na dhukkubetti sababa hin jirre kalaqeen maatii kiyya amansiisuun waggaa tokko sana ofirra dabarseen deemeen deebi'ee baradhe. Eebbifamees wallagga lixaatti nan qacarame. Dubartoota waliin yeroo yerootiin bahuu dhiisus haati hootii garuu araada tamboo xuuxuu fi shishaa afuufuu akkanumallee jima'aa qama'uun guyyaa guyyaatti qabaadhees dhabees ana biraan hafanii. Yeroon yuunivarsiitii baradhu barattoota kookoo jalaa kophee, uffata, saamunaa fi kanneen kana fakkaatan jalaa dhoksee hateen yeroon itti gurguradhee guyyaa tokko lama qofaa miti. Wallaalanis otoo hin taane otuma na beekanii natti eekkamanii callisu. Bulanii immoo lookarii isaanii qollofu. Ramadameen wallagga lixaa yeroon deemu dhaabbata fayyaa keessatti balleessaawwan hedduu dalagaatiin ture. Namni dhukkubsatee waa'ee dhukkuba isaa yeroo natti himatu anaaf haga kana ta'ee akka yaalaa fayyaa tokkootti dhukkubbiinsaa natti hin dhaga'amu. Ni fayyita jedheen qorichuma natti dhufe ajajeefiin ofirraa gaggeessa. Haala kanaan otoo jiraachaa jiru guyyaa tokko garuu dabaree koo anaan na dhukkubuu jalqabe. Afaanii fi funyaan koo na ukkaamsaa, afuura akkan baafanni na dhorkaa, nyaata bishaan illee akka ofitti hin fudhanne narraa fageessaa, dhiiga afaanii funyaaniin na tufsiisaa, torbee tokkoof duuti salphattee dhiyaattee natti mul'atte. Hojjettoonni hiriyoota koo ta'an mana yaalaa keessa hojjetan dhufanii mana kiyyatti yeroo na yaalan dhibeen HIV/AIDS dhiiga koo keessatti argame. Yeroon dhaga'utti homaayyuu natti hin fakkaanne. Hojiin hojjedhaa jiruu fi jireenyi jiraachaa jiru akka namoota birootti hiika qabaatee waan natti mul'anneef HIV/AIDS maaliree kan dhukkubsateo ana qofaa miti jedheen haala salphaan sammuu koo amansiise. Haa ta'uutii garuu akkan dhibee kanaatiin qabame salphaatti hiriyoonni koo hedduun dhaga'anii. Anis akkuma waan salphaa ta'etti gara jalqabaa yeroo isaan adda baafachuuf na gaafatan eeyyeen dhugaadha jedheen isaanitti hima ture. Yeroo sanaa kaasee garuu namni na baqate. Namoonni dur jimaa fi shiishaa waliin afuuf hunduu akka nama addaatti na ilaalanii qofaatti narraa siiquun yeroo qamaanii fi shiishaa afuufan nan arge. Wanti ta'es keessa kootti dhagaame. Bakka hojiitis akka durii namni hundumaa qulqullummaadhaan dhufee na baratti ilaalamu. Seenanii ana biraa bahu. Hojii koo irratti dhiibbaa fidoonsaa baay'ees natti dhagaame. Booddee irrattis waa hundumaa dhiiseen haadha koo bira kuyyuu nan dhufe. Jireenya hin jiraadhes tokko lamaan ittiin hime. Mana amantaa deemeen baatii lamaaf gaabbii akkan galu erga na taasistee booda deebi'een gara magaalaa Finfinneetti dhufeen hiriyoota koo waliin jireenya akka haaraatti jiraachuuf gurmaa'een hojjechuu nan eegale. Jireenyi ani hin argine hin jiru. Na waliin baratee haga yoonaatti dubartii bira dhiira hin geenye baay'eetu jira. Gadameessi isaaniin deessee akkam eebbifamtuudha jedheen isaaniin galateeffadheera. Otoon hin beekiin ijoollummaa kootti wanta natti fakkaatee sekendii tokkoof na gammachiisu keessa seeniin balaa abiddaa jireenya koo keessaa baduu hin dandeenye harka kootti hin qabadhe. Har'a dubartii waliin isin ciisu. Jimaan ani barbaadee bitee qamoos hin jiru. Tamboon aarsus quba kiyya keessaa baheera. Bareedinni kaleessa akka simboo narraa lalisu haadhaa fi abbaa koorraa walitti dhaameenaaf kenname har'a muka gogaa ta'ee maali namni kun maal akkas daalachaa kaleessa'u nama fakkaata turee jechi jedhu har'a waggaa 27ffaa kootti natti laatameera. Bara dargaggummaa keenyaatti bakka hedduu fiignee ga'uu ni dandeenya. Akka kiyya sagaagalummaa fi cubbuu irratti yeroo keessan kan fixxan yoo ta'e jireenyi boorsin eeggatu kan koorra waan darbe miti. Adaraa obboloonni koo dargaggoonnis ta'e shamarran bakka jirtanitti of eeggadha. Foon keessaniifis
lubbuu keessaniifis jiraadha. Anaafi namoota akka koo beekanis otoon beekiinis dhibee kanaafi dhibee birootiin hubamanii wanta abdii godhatan dhabanii jiraachaa jiraniitiif kadhannaa keessanitti yaadadha. Ana obboleessa keessan Daawit magaalaa Finfinneerraa ulfaadha. Nagaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa'a jechaa guyyaa har'aas xalayaa obboleessi keenyi Daawit nuuf erge isiniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleessa keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoon isin jechaa kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 obboleessa keenyaa fi namoota jireenya akkasaa keessa jiraataniitiif kadhannaa keessanitti akka yaadattan yaada jajjabinaallee komentii jalatti akka danii fi kabajaan isin gaafachaa qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabaddeen dhiyaatte kana fakkaatti hanga yoonaatti wanta na dhaggeeffachaa turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabajaan isin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga tattanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa akkanumallee asoosama yoo qabaattan karaa telegiraamii lakkoofsa bilbilaa Kiyyaa duwwaa 97 38 65 64 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin galan ture ani gammachiis Tashoomiiti. Qophii gara biraatiin guyyaa boriyaan gaa walitti deebi'utti bakka jirtan maraan turtii gaarii.